Baatii waxabajjii darbee hiriirtota Sudaan irratti tarkaanfiin fudhatamee dhiittaa mirga namoomaati jedha gareen mirga dhala namaaf falmu mataa oduu tattam jirtu an jaallannee gammadaati. Galmeessuun sagalee kennitootaa ka filannoo hiree murteeffannaa godina Sidaamaa guutummaatti karaa nagaan xumurame jechuudhaan walitti qabduun boordii filannoo biyyoolessaa beeksisanii jiru. Kanneeniif ka biroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya. Ammaduuf gara jaalanneetti dabarra. Waxabajjii darbee aleellaa hiriirtota Sudaan keessatti mormii dhageessisan irratti ajjeechaan gaggeeffamee ture yakka dhala namaa irratti raawwatame jechuun gareen mirga dhala namaaf falmu Human Rights Watch har'a ibsee jira. Jaarmiyaan kun gabaasa fuula 56 qabu kan mata dureensaa isaantu iyyaa ajjeesaa jedhuun kana beeksise. Gaazexessaa gameessiif dippiloomatii ka turan maqaa addaa Ahaduu Saaburee jedhamuun beekaman wal'aanamaa eega turanii booda umrii isaanii 94tti du'aan boqotanii jiru. Bara bulchiisa mootii Haayila Sillaasee itti gaafatamaa mootummaa sadarkaa adda addaarra hojjetaa ka turan Ahaduu Baaburee Yuunaayitid Isteets Los Aangeles keessatti du'anitti achumatti sirni awwaalcha isaanii raawwatamu. Oduu gabaasaan keenya Daani'eel Arraagaa'u gabaaseera. Hong Kong keessa University gatamanii kan jiran kan Polytechnic jedhamu pirezidaantii namni ta'an poolisii walii waa'ee araara buusuu dubbachuu isaanii dubbataniiru. Teng Guang akka jedhanitti mormitoonni 100 kanneen mooraa University keessatti gitamaa jiran karaa nagaa akka ba'aniif eeyyamameera jedhu. Pireezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp aangoorraa kaasuu fi qorannaa gaggeeffamu seeratumtoonni biyyatti torban lammaffaaf itti fufaniiru. Tiraamp gita isaanii kan Yukireen kan pireezidaantummaaf dorgomuu jiran Joo Baayiden akka qoratan agasittuu gargaarsi waraana Yukireenif kennamu haa dhaabbatu jechuu isaanii irratti ragabaatonni ijoon 8 dhaggeeffatamuuf jiru. Filmaanni hatattamaa akka gaggeeffamuuf hanga ibsamuutti jechuudhaan hiriirtonni ulaa paarlaamaa seensisuu Tibilisii cufanii jiru. Poolisiin jara kana gadhiisuuf randeebiyaa poolisiin jara achitti dhaabatanii jiran gadhiisisuuf bishaan ujummoof gaanza himimmaan sun gargaarame heerri akka fooyya'uuf caasaan sagalee walgitu akka jiraatuuf yaada dhiyaate paarlaamaan fudhatama gadhabsiise booda rakkinni kun uumame. Oduun keenya kanu. Koreen hojii raawwachiistuu Ihaadeg kun walgahii isaa har'as kan itti fufu yoo ta'u, koreen kun wuxnee seera naamusaa walitti dabalamuu paartichaa irratti kan mari'atu ta'ullee obbo Fiqaaduu Tasammaa ibsanii jiran. Koreen hojii raawwachiistuu Ihaadeg qabxiileen irratti mari'ate obbo Fiqaaduun tarreessaniiru. አጽንኦት ተሰጥቷቸው ውይይት የተደረገባቸው ጎላ ጎላ ያሉ 5 ነጥቦች አሉ። አንደኛ ፌዴራላዊ ilaalchitti kenname kanneen mariin irratti gaggeessame qabxiilee ijoo 5tu jiru. Tokkoffaan sirni federaalizimii cimee akka itti fufu sirriitti irratti mari'atamuusaaf kanarratti adda addummaan tokkoyyuu kan hin jiraanne ta'uu kunis fedhii dhaabolii jiranii qofaa utuu hin taane haalli siyaasaa qabatamaa Itoophiyaa keessaa innaa ilaalam eenyummaa sabootaaf kabajaa qabaachuuf federaalizimii qofaa utuu hin taane dimookiraasiinis akka babal'atu gochuuf akka ta'e irratti mari'atameera jedhan. Qabxiin lammataa irratti mari'atame hiree ofiin murteeffachuu ka jedhu ta'uu obbo Fiqaaduun dubbataniiru. በሁለተኛ ደረጃ ራስን በራስ የማስተዳደር መብት ህገ መንግስታዊ መብቱ ምክንያቱም ውህዱ ፓርቲ የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ sadarkaa lammataa irratti mirga ofiin of bulchuu jechuunis mirga heerri eeyyameedha. Sababiinsaas paartiin walitti dabalamu heera Riippaabilikii Federaalawaa Itoophiyaa bu'uura godhachuudhaan seera filannoo bu'uura godhachuudhaan akkuma paartii seera qabeessa ta'e tokkotti kan walitti dabalamu waan ta'eef mirga ofiin of bulchuuf mirga heerri sabaaf sablammootaaf kenne bifa kabajeef kabachiiseen paartii inni haaraan kan qabsaa'u ta'uusaaf gaaffiin uummata Sidaamaallee akkuma kanaan deebii argate jedhan. Haalli jiru martinuu bifuma kanaan heera irratti waan hundaa'eef karaa nagaatiin nagaa waarinsa qabuu fi obbolummaa bifa cimsuu danda'uun itti fufuu akka qabu irratti mari'atamuusaallee obbo Fiqaaduu Tasammaa ibsaniiru. Sadaffaa irrattis sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessaa paartii kana keessatti kan haammataman hin turre ka jedhan obbo Fiqaaduun Ihaadeg paartilee 4 qofaa of keessaa qaba ture jedhan. Paartileen kun kan bakka bu'an naannolee sabaaf sablammoonni keessa jiraatan ta'us kanneen akka Somaalee, Affaar, Beenishaangul, Gambeelaaf Hararii kanneen fakkaatan kutaalee Itoophiyaa kan ofitti hin haammanne waan ta'eef jecha paartiin haaraa uumamu kun sabaaf sablammoonni Itoophiyaa martinuu kan keessatti haammatamaniif miseensatti ta'an ta'a jedhaniiru. Obbo Fiqaaduun itti aansuudhaan Itoophiyaan biyya afaanota hedduu qabdu waan taateef isa kanas paartii keessummeessu ta'a jedhanii dhimmootii kanarratti mari'ate mormii sagalee ja'aaf deeggarsa sagalee irra jireessaan waliigaltee irra ga'ameeraa jedhan. Guyyaa har'aa immoo wixinee seera naamusaa qophaa'e irratti mariin kan gaggeessamu ta'uusaaf
murtii xumuraa dabarsuun garuu kan mana maree ta'uu miseensi koree hojii raawwachiiftuu Ihaadeeg obbo Fiqaaduu Tasaa. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa aadde Birtukaan Miidhagsaa hiree murteeffannaa godina Sidaamaa ilaalchisee har'a ibsa gaazexeessitoota biyya keessaaf biyya alaaf kennanii turan. Galmeen filattootaa karaa nagaan xumuramuu fi adeemsa galmee irrattis raayyaan ittisa biyyaa, poolisiin federaalaa fi humnootni nageenyaa naannichaa gahee guddaa gumaachaniiru jechuun kan dubbatan. Galmeen filattootaa akka lakkoofsitti 27 hanga 9/6/2012tti xumuramee jira jechuun dubbatan. Boordichi ibsa irra kenneen namootni 1,200,300 ta'an filachuudhaaf galmaaniiru jedheera. Lakkoofsi filattootaa kun garuu kan xumuraa akka hin taane boordichi beeksisee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa yeroo adeemsa filannoo kana geggeessutti hojii odeeffannoo walitti guuruu, buufataalee filannoo daawwachuu fi namoota komii qaban godinaalee Sidaamaa keessaa fi qaamolee alaa wajjin mari'achuu walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa aadde Birtukaan Miidhagsaa dubbatanii jiru. Rakkoolee nageenyaallee waltajjii waliin ilaaluu hundeessuudhaan komii fi eeroo guyyaatti hamma bilbila nama 50 keessummeessaa turre jedhan. Adeemsichi akka si'ataaf naga qabeessa ta'uuf odeeffannoo irratti hundaa'uudhaan tarkaanfiin sirreeffamaallee fudhatameera jedha ibsi barreeffamaan gaazexeessitootaaf raabsame. Kanneen keessaas namootnii fi mallattooleen buufata filannootti hamma meetira 200tti siqanii mul'achuu hin qabne tokko jedha ibsichi. Wantootni buufata naannoo filannootti mul'achuu hin qabnes akkasuma dhorkamuu isaaniiti kan isaan dubbatan. Akka fakkeenyaatti hojii raawwachiisaan kaardii filannoo fudhachuun manatti gale hojiirraa geggeeffameera. Namni sochii hojii raawwachiistootaa fi taajjabdootaa danqaa tures qabameeraa jedha ibsichi. Waldhabdee daangaa gandoota Wandoo Gannatii fi Baaleelaa jedhaman jidduutti uumames boordii filannoodhaan hiikamuudha kan ibsame. የተለያዩ የማህበረሰብ ክፍሎች ከአስተዳደር ወሰን ጋር ባላቸው የተወሰነ አለመግባባት ሰላማዊነት ላይ ሊያጠላ የሚችል ሁኔታ ነበረ። ከነሱም ጋር ቦርዱ ውይይቶች አድርጓል። Qaamotni hawaasaa garaagaraa daangaa bulchiinsaa wal qabatee walitti bu'iinsa qabaniin rakkoon adeemsa nagaa kan irratti haalatti uumamutu ture. Kan irratti boordichi bulchiinsa godinaalee dhimmichi ilaallatu wajjin marii taasisuudhaan fooyya'insootni muraasni buufataalee filannootti taasifamanii jiru. Kun yoo godhamu namootni filachuudhaaf galmaa'uu mirkaneeffachuu qabna turre. Bakkeewwan filannoo tokko tokko iddoo duraan turan irraa xiqqoo siqsuun yaaddoo naannicha ture hir'isuun danda'amee jira. Kanaafuu walumaa galatti galmeen filattootaa naga qabeessa ture jechuudha. የነበረን ውጥረት ለመቀነስ ችለናል። ስለዚህ በአጠቃላይ ሰላማዊ ነበረ የመራጮች ምዝገባ ማለት ነው። ቦርዲin filannoo biyyaalessaa buufataalee lakkoofsi filattootaatti heddummatetti guyyaa filannootti buufataalee filannoo 175 dabalataan dhaabuuf jiraachuu kan addeesse. Guyyaa filannoo jechuunis akka lakkoofsi Itoophiyaa 9/10/2012 roobii dhufuu dhaabbileen mootummaa fi dhuunfaa cufamanii ooluu hojiin hin jiraatu jedhamee jira. Bu'aan filannoo hiree murteeffannaa godina Sidaamaa kamisa dhufu ifa ta'a jedhamee jira. Meeshaaleen filannootiif barbaachisan har'a gara buufataalee filannootti akka sochoofamanis akkasuma ibsamee jira. Dhaabbileen barnoota olaanoo Itoophiyaa xiqqoodha. Bakka sabaaf sablammoonni biyyattii itti wal arganii jiran barattoonni yuunivarsiitii adda addaa raadiyoon sagalee Ameerikaa dubbise. Barataa Amiir Ahimad yuunivarsiitii Jimmaatti barataa seeraa waggaa 5ffaati. Barattoonni yuunivarsiitii maatii mana tokkooti. Guyyaa rakkoos ta'e guyyaa gammachuu hunda dura kan waliif qaqqaban jechuun rakkoo keessoo isaaniitti mudatuuf mariin furmaata kennuu fi kan alaa dhufuuf ammoo tokkummaadhaan ofirraa qolachuu qabu jedhe. Ati jaritti jechuu danda'an barataan kamuu yoo dhufe hin maatii dura kan dura qabuu fi barataa xumuraa keessee barataa ta'e tokko yeroo dhiinchisu barataa doormii tokko waliin jiraatu barataa kilaasii tokko waliin jiraatudha. Maatiin immoo walitti mufata akka maatii tokkooti walitti mufatama walitti dallanama haa ta'u malee dallansuun sun karaa biraatti deemuu hin qabu. Wanti gara dhuunfaatti walitti bu'iinsi dhuunfaa immoo karaa gareetti deemuu hin qabu. Walitti bu'iinsa dhuunfaa yeroo raawwatamu akka dhuunfaatti furuu qaban malee karaa gareetti yookaan karaa sabaatti geessuu qabu barataan keenya. Yoo akka haala kanaan yoo gara gareetti geessuu hafe yookaan indiviidiyaalii yoo rakkinoota walitti bu'an akkuma sanatti gama tokkoon yoo hiike barataan keenya kamuu gama isaaniitti seenuu dhiisuu danda'a. Barattoonni sabaaf sablammii biyyattii keessaa walitti bahan bakka tokkummaan itti wal argan yuunivarsiitiitti aadaa sabaaf sablammootaa bakka itti walirraa baratanidhas jedhe barataa Amiir. Akkuma beekamu yuunivarsiitiin bakka sabaaf sablammii hundi Itoophiyaan xiqqoon keessa jiraatudha. Kanatti wal qabatee barattoonni baay'een bakkooti garaagaraarraa amalaa fi aadaa seenaa adda addaa kan qabatanii dhufanudha. Bakka seenaa fi bakka Itoophiyaa jedhamtu kanallee itti baranuu fi bakka kooka garaagaraa itti baranu aadaa itti wal jijjiiramuu fi jaalala gahaa ta'e kan walitti qoodanudha. Inni kan biraa aadaa qabatee dhufe kan tokkoof barsiise tokko immoo
aadaa biraa irraa baratudha. Haa ta'u malee immoo yeroo ammaa kanatti hodoloo tokko tokkoon wantoota tokko tokkoon barmaatileen kanaan dura jiran kun hafaatii jiru. Haa ta'u malee nuti barattoonni miira keessaa boodaan kan dargaggummaa keenya kana haala tasgabbaa'een haala nuti hooggannuun malee dargaggummaa keenya hoogganamuu dhiisuudhaan yuunivarsiitii kana haala carraa argannee bakka sabaaf sablammii hundaa wajjin wal barruu fi sabaaf sablammii hundaa wajjin waliin jiraannu waan ta'eef duudhaa kanallee cimsuu qabnan jedha. Dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti rakkooleen adda addaa qaama alaatiin barattoota irratti fe'amanii walitti bu'iinsa akka uumamu godhan ofirraa ittisuudhaaf gamtoomuun barbaachisaadha kan jedhe immoo barataa Yohaannis Baqqalaati Yuunivarsiitii Mattuuti. Barataa irraatiin duraan gaaffii barataan gaafatee karma wantiitiin goota mootummaa gaafachaa ture jira. Gaaffii dimokiraasii kan gaafatamaa ture jira. Gaaffii ikoonomiifis kan gaafatamaa ture jira dura. Walumaa kee yuunivarsiitii hunda yuunivarsiitiitu sabaan maaliin waliin qoodin yuunivarsiitota adda addaa keessatti kaa'aa ture. Inni amma immoo ajandaan isaa ajandaa biyya balleessuuf sabaan wal qooduu, afaanii wal qooduu, amantii wal qooduu ilaallatee kan jiru. Ifadha eenyumaaf iyyuu ajandaan amma jiru jechuudha. Kan ammoo ijoolleen kaayyootti manaa baatee beekti barachuu lammii otoo hin baratiin isa barsiise kana baratee gargaaruudhaaf kan barataan manaa ba'ee jiru waan ta'eef kaayyoodiin ajandaa qopheessee barattoota bor bakka bu'anii biyya kana ni danda'an irratti hojjechuun qabuun jiran ajandaan bakki gara barattoota kanatti galu dhaabbachuu qabaadha. Barattoonnis kana beekanii kaayyootti dhufanii baruuf barsiisuu akka seeraan hordofanii jiran karaa tokko. Maatiin barattootaa hedduun harka qalleeyyiidha. Osoo hin baratiin ijoollee isaanii barsiisuu kan jedhe barataa Amiir barataan haadha isaa jaallatu haadha barataa biraas dagachuu hin qabu. Yeroo miira keessa galee badii dalagu jedhe. Tokkummaan sun akka deemee barattoonni keenya walumaan dhaggeeffachuudha. Amma maaliif jedhame barataan kamiyyuu yeroo mooraa keessa jiraatu yeroo hin jiraatu saba ofii filatee yookaan hidhaa ofii filatee inni jiraatu sabaaf sablammii hundaa kan inni keessa jiraatu. Haa ta'uti yeroo tokko yeroo rakkinoonni kun dhufanii yeroo rakkinni hin dhufne yeroo gaarii kana deebinee yaadachuu qabna nuti barattoonni maaliif jedhame hundinuu namoonni barataan gara duratti dhufne hundinuu harmee qabna maatii qabna. Maatiin keenya kun immoo yeroo akka deebinuudha malee kan inni eegu kareetti keenya deebi'uu hin eeganii. Kanaaf wanta kana miira keessaa bahuudhaan nuti barattoonni wantoota hunda dura namummaan haa dhufu jennee itti yaadne wanta kana akka dhabamsiisu gochuu hin dandeenye. Barataa Ahmed Muhammad Yuunivarsiitii Arsiirraa barataan hundi akka obboleewwaniitti wal ilaaluu qabaa jechuun dubbate. Akka carraa ijoolleen qabamaadhaa sodaadhaan gara maatii isaanii deebi'uu yeroon itti yaalamillee jira. Yeroon ijoolleen keenya immoo lakka nurraan baay'inaan nuti waan gooneen humna jedhanii yeroon isaan itti dallaa keessatti ittisanillee jira. Kanaaf haalota akkasitti jira. Sablammoonni biraa fakkeenyaaf saba Sidaamaa kanneen tokko ta'ee sababoota biraawutti barattoonni kun waliin turre waliin nyaanne waliin dhugne miidhama isaanii namni callisee kun ilaalaa itti jiru hin jiru. Ammas immoo kan miidhamanis hin jiru. Amma ammaas yuunivarsiitii Arsii keessatti barataan tokko saba Amaara jedhamee barataan qoodamee hin jiru. Yeroo ammaa sababa walitti bu'iinsi dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti mudachaa jiruun barattoonni gara bakka irraa dhufaniitti deebi'uu qabu jechuun waliin jireenya sabaaf sablammoota laaffisaa kan jedhan barattoonni kunneen haaluma amma jiruun mootummaan eegumsa barattootaaf taasisee hojiin baruuf barsiisuu akkuma duraanitti itti fufuu qabaa jechuun barattoonni bakka kamirraayyuu dhufanii yuunivarsiitii seenan wal kabajuu fi miira obbolummaan waliin jiraachuu qabu jedhan barattoonni. Antana dubbisuu jiru kun garbichi yuunivarsiitii waldiyaa barataa mee eessa jirtanii maan keessa jirtan? Yaani barata waggaa haaraati torbaan baratee halkan saa shaniitti yookaan walakkaa waraanni banaa turanii ijoolleen barattootiin waliin tamaa matawwaqa nu gaafachaa ID jechuudha. Naannoo Oromiyaa kan nurra dhumne nu gaafachaa halkan akkas halkan sa'aatii 12 gan barii guutuu nu dhaanaa bulanii. Namni lam lubbuu yaa dabree garuu miidhamtooti nam 15 waliin ga'anii wanni furmaati nu laatan hin jiru nuun furmaati ijoollee Oromoo fakkee jedhe ijoollee siinerii fi ijoollee fireeshaa bakka tokko walitti qabanii eegi guyyaa suni makalaakaa humni waraanaa jechuun bakka tokko nu eegaa jiran agamma eegi guyyaa suni guyyaa kan uummatii naannoo Amaaraaf jaarroowwan amantaa walii guuranii ammatan dhufanii nu dubbisanii Amaaraan hin jedhani immoo taate akkana makalaakaa nu ijoollee barata warra uummata isaanii achiin giddi irraa nurra dhowwa barachuu hin dandeenyu biyya nu galchaa deebinee barachuu hin dandeenyaa jennee gaafii keenya akkanaa deebinee agamma gaafiin deembiitee gara biyya keenya nu deebisa jennee agamma gaafiin ittiin fufaa jirti agamma halkan 9 aamochee bullee
ammallee guyyaa afurii waan nyaatan nu dhoorte agamma bakki nyaataa sunis taate ammallee gaarumaan nuuf fidanii akkasii nyaachaa jirra aljajjaba alcimaa hee jira. Makiinaan eenyutu sanii fidu waan nyaattan? Waan nyaatan warrum kamtaasaan nuuf fida warrum achee jiru nuuf fida. Isaan namni hagaan fuula tokko jiru kun nama gamii? Yuunivarsiitii waldiyaa keessa bakka wayaatti miiqatan shaaworii jechuudha. Bakka wayaatti miiqatan suni walitti qabamnee jirra nu baay'inni seenna nam 4,500 akkasiin jennu barattoonni Oromoo bakka wayaatti dhiqatan jalbulaa immoo dormi tokko kophaa jira durseen achi galfannee akkasii ishee bulaa jiru. Isa namoonni isan feetan maani? Barataan nu waliin tamaaruuleen haala maani lamtuu waan nu laaluufi ammallee dhiig barataa seennaallee seennee barachuu hin dandeenye. Waan jennaan barataa hedduu tokkeessee miidhame sammuun seennallee yaa miidhame yeroo amma barumsaasillee qophaa waan dhiguu waan hin dandeenyeef gara naannoo seenaa naannoo Oromiyaatti gal barbaanne yeroo ammaa. Atin uleen sirgeetti faan jirtu waan amma wanni taat jirti? Anatti dhuunfaa xiyyaartoma hin taane garuu halkan baqadhee ba'e ijoollee lamaan tokko argadhee baqadhee dormi jiraa isin kanumurraa dhaanaa bulchu akkasumas laftiin bariitaaniin dhuunfaa xiyyaartoma hin taane saamii wajjin hawaayilummaan waliin dhimmiidhaan baay'ee jira. Amma dubbii sammaan kee jirtan isan? Nyaata nyaachuu jiru yeroo ammaa. Ijoolleen maan jette hiriiraadha maan jettanii hiriirtan? Wanni nu jenne gar biyya seenaa nu deebisaa dhiig barataa seenaa seenne samaarruu dhaadannoo akkan jedhuun ammallee lubbuun barataa seenaa haasiibbat anuu gaafatamu mootummaalleen gaafii seenaaf deebi'a kennu gar biyya seenaa gallee barachuu seenaa. Ayya garba guddoos galateeffadha. Barataan kun dipaartimentii sooshalii baraadhaa jedha maqaan isaa Habiibi. Gam kan keetiin maan argite maan kee jirtan? Akkasitti beektanii bakkuma bulli isaan aduma keessa oollaa immoo amma galgala kan jaarsoti biyyaa ni fidanii jaarsotiin biyyaa immoo murtii isaan kennuu hin danda'an immoo murtii kan kennuu hin danda'an garuu immoo nu dhufanii waan tokko yeroo kanarraa fuudhan isaan keenya gara biyyaa gallee yoo immoo waldiyaa yuunivarsiitii kun argate deebinee baranna ka jedhu yaada tokko ibsannee turree biyyaa hadhaa reefu kana addaan galle waan akkasiisanirra jirra amma. Bilbila kan keetii qonciccitalle abbootiin amantii jaarroleen lafa dhuftee nu mari'achiiftee baradhaa nuun jettee isan immoo yaadi keenya hin gallaadhanii jette akkan jettee bilbilatti qoncituu jira. Jarri hin kan jettuuti furmaan yuunivarsiitii kanaaf politika siyaasaadha waan qabatuuf politikaadha waa hunda akka rakkoora jirti yuunivarsiitiin sun waldaan jechuudha. Sammuun keessallee haasas gabbaawuti sana booda immoo dhufnee baranna jennee dhaamsa kana rafanninu isaan immoo walumaa furraa jedhanii beektanii. Yuunivarsiitii jedhamu jaarrolee jedha. Amantaa jaarsotiin biyyaa waliin furra dubbii kana nuun jedhan. Immoo akkam waliin furra dubbiin kun ulfaataadha fakkeenya hoo barnoonni eegale jaratu makalaakaa fi qaamni seeraa kilaasiin wajjin seenee barata. Kanaafuu lubbuun ammallee baatinu haga tasgabboofnee rakkoon keessa jiru furamutti nun baranni jennee waan akkasiisan siniif beektanii. Shaaworiin hin jiru maal hin jiru qulqullinni naannoo hin jiru bootaan miidhaan hin jiru. Namaan dubbisuu jirtu kunillee maqaa himachuun feene intal dubbaati pedagoojii baradhaa jetti ganna lammeessoo ka'ee jirti. Haalli keessa jiru baay'ee kan nama jibbisiisudha. Har'a ganama baananii yaallee tureyyuu ijoolleen keenya tokkummaadhaan bakka iddoo galateessanii mataa keenya hin deemnedhaan yaallee tureyyuu. Guyyaa sagalii sa'a bullee qilleensi immoo kan dhaamidudha aduu haala miidhamaa tureyyuu. Kana daddabachuu waan hin dandeenye farra bakka hin baanannee murteeffannee kaane garuu raarressuu hin dandeenye kana deebinee achiin immoo ijoolleen keenya dhaadannoo garaagaraa dhageessaa turaniyyuu. Dhaadannichis immoo gara biyya keenyatti nu barsiisan asitti barachuu hin barbaanne biyya keenyatti gallee barachuu barbaanne kan jedhu tureyyuu. Walumaa galatti haala baay'ee nama sodaachisuu fi nama jibbisiisudha. Haala kanaan immoo barumsa itti fufneessuu hin dandeenye. Sababni isaas immoo baay'ee miidhamee jirra wayyaan ijoollee gubateera tiisinsaa jalaa gubateera dookumentii baay'ee jalaa gubbatu waan ta'eef isaan immoo haala kanaan deebi'ee barachuu waan hin dandeenyeef ammas sagalee keenya himachuu kan barbaannu biyya keenyatti gallee barachuu barbaanna asitti barachuu barbaannu. Oromiyaa keessa namni dhufee isaan dubbis jira? Oromiyaa keessa kan dhufee jira garuu maa bu'aa nuti hin buusne haala nuti keessa jirru isaanitatti nuti hin ibsine.
Gamkaan akka misfiinarraa geedasee gabaasetti Rakkoo University dasee dhiyoo tanaatiin barataa tokkotu lubbuudhaaf marsa intarneetii ofirralleetti Yuunivarsiitiin tun akka baaftetti barataa kana waan inni lubbuu dhabeeni ammaan tana qorachuutti jiran barattooti akka malee miidhaman lama wallaanachaa bahanii tokkotti lubbuu dhabe waan inni lubbuu dhaban malee qorachuu jirraa jedhan bulchoota Yuunivarsiitii dasee keessa daayirektarii barattoota Dr. Ayyaaloo Hassan akka barataan kun itti lubbuu dhabe waan hedduu nama yaaddessaa waan nama gaddisiisaa jedhetiin misfiinarraa geette. የደሴ ሪፈራል ሆስፒታል በጣም ተረባርበው የአእምሮ ቀዶ ጥገና ሁሉ አድርገውለት ነበር። ባይዘው ኑሮ ሰርጅን እጅ ብቻ ነው ያለው እና ተደርጎ ነበር። ዩኒቨርሲቲው አካን ጀሮ ገየተ ሆስፒታል ሪፈራል ዳሴ አክማለት ወልቀርቃራኔቲን በራታ ኩን አክን ልቡ ነፍቱፊ ስማ መታለ በቀሰኔ ሆዳኔቲን ቀበርላ ወላና ባን ሆስፒታል አፍ ዩኒቨርሲቲ ለኔ ወልቀርቃራን አከኑም ኡማትለን አከኑ ምትሉፌት ወልቀርቃራ ባአን ለናች ቱረ ዩኒቨርሲቲ ኛታ ዱጋቲ ፊዳኒ ፊ ኮንትራት ቀበኒ ፊ አሞ ሂንታኔ ገልጋል አልካን ከሌ ልቡ ለቤ ዋን ጉዶ ገለናም ኛታ jedha barataan har'a achi dubbifni tokko ammoo ka maqaan daadhii jedhu waan barata kan akkan jedha. Haalli tasee kampaasa yuunivarsiitii walloo haalli baay'ee nama rakkisaa jechuudha. Haalli ammarraa kaasee torbee tokko guutuuf taanaa torbee hoogirtuun torbee tokko nu ta'uu fi akka ammaa barataa torban miidhame barataa torba keessaa tokko kalee sa'aatii shanitti lubbuu isaa darbeera. Innis barataa iddoo isaa jedhama wallagga lixaati. Agirii barataa agirii keessaa kaleessa lubbuu isaa dabarsee jechuudha. Maanta ta'e. Garee kan gurmaa'ameeti kan alaatti seename wanni beekamu hunduu kan qootu kun masjiida kan jiru kun ala kan jiru irrattillee dhaabbatee iddoo adda addaatti kutamee mana kitaabattillee kutamee bakkee hundatti reebame barii ijoolleen hedduun warra gamoo irraa kan dabamee fi warra gamoo keessatti kutamee reebame jechuudha kan lubbuun isaanii darbaa jiru. Nama gamoo irraa gad darbatan. Haga nama lamaatti garuu tokko akka ammaa oksijiiniin hospitaalaan oksijiiniin kennameefii jiraachaa jira. Inni laga ammaa jechuun waan jiraatu fakkaatu firma. Har'allee jechuudha haga har'aatti araarri tokko nuun kennamne namni feetumallee maal taatan namni namaan jennu jedhe waan tokko hin jiru. Yoo xiqqaatanaa kudhan tokko laga jechuudha har'a guyyaa har'aa kana. Oo har'allee rakkina jira? Har'a sababa beera jechuudha guyyaa kanitti nyaata nyaannee rakkina waan jiruuf har'a sababa beelatti mana kudhan tokko laga jechuudha. Akkaatatti nyaata illee baay'ee rakkisa jechuudha. Gisee nyaatan hiriiree deemutti dhagaa darbannaa jira dhagaa poolisoota irraa darbatanii namni miidhamellee jira. Akka har'aatti wanni tokko namni feetillee waan taatan namni hin jiru jechuudha. Mati waan miidhamtu qabda waan. Damee garee na walitti gumu manatti dhiyeessinee gara poolisootatti geessine jechuudha. Ani kun garuu fiigicha irratti dubarta akka waan miidhame qaba. Poolisoota nu marsee isaa oolanii isaan irraan nu darbachaa jira. Ateessi jirtam? Amma kana reefu dormitti nu bulchan giddiidhan bakka sa'aatii kana reefu duratti nyaannee guyyaa sadiitti nyaata duratti nyaanne namni kun hospitaala gallaan warroota shaamarran yoo xiqqaate nama shanii olii dhiirri akkatti shanii olii bakka kan hospitaala galee sababa nyaata nyaannee. Ministeerri saayinsii fi teekinooloojii barnoota olaanaa Itoophiyaa torban dabre keessa ibsa baase yuunivarsiitii Waldiyaatti barattoota lamatti lubbuu dhabee yuunivarsiitii Dambidollootti barata tokkotti lubbuu dhabee jedheetiin dubbata warra biyyi nagaa dhowwutti barata fakkaateetiin ijoollee jeeqaa jedheetiin ministeerri deetaan saayinsii fi teekinooloojii Dr. Saamu'eel Kebbedee akkan jedhee torban dabre dubbate. ተማሪ መታወቂያ እየሰረቁ ተማሪ መስለው ወደ ግቢ የሚመጡ የተማሪ መታወቂያ ፎርጅድ አሰርቶ የሚሰጡ waraqaa eenyummaa barataa hatanii barataa fakkaachuun gara mooraa kaseenan waraqaa eenyummaa barattootaa foorjidii hojjechiisanii kan dhufan maallaqaan kan deeggaran barattoonni akka jeeqaman kan godhan achuma barattoota keessallee kan jiran barataa kan fakkaatan garuu hojii barataa qaama hin hojjennetu jira. Barattoonni doormiidhaa ba'anii akka bulan akkan tasgabboofneef naannoo waaltaalee amantiitti akka walitti qabaman nyaata akka lagatan humnoota nagaa eegsisan waliin akka walitti bu'an qaamonni tuttuqan jiru. Mooraadhaa alatti waamanii kan leenjisan yoo kana sin gaafatan kana deebisaa jechuun qaamni qajeelfama kennutu jira. Qaamota kana godhan adda baafamanii to'annaa jala oolfamaa jiru. Carraa kanaan harka isaanii barattoota keenyarraa akka kaasan barbaannaa jedhan. Dr. Saamu'eel akka jedhanitti ijoolleen gara yuunivarsiitii naannoo irraa dhufanitti akka ramadamaniif gaaffiin dhiyeessan hojiirra oolfamuu hin danda'amu. Sababiin isaas haalli jiru to'annaa mootummaatiin ala miti maatiin yaadda'uun qabanii jedhan. Abbootii amantii jaarsolee lafaatiif paartileen naannoo gargaraalleen keessumaa paartileen naannoo Amaaraalleen torban dabre keessa akka laftiin nagaa taate namu gamoo ofiitiin dhaamate.